Majliisa Rabiyaa Abbaa Teknisa 40 asuma Shaashamannee 04tti. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu. Ashama harka fuune Oromoo kiyya guutuu jirra jirtu baga jiraattan isiniin jedha. Har'allee jechuudha yeroo hedduu Majliisa Rabiyaa yoo qabadhee dhufu meeshaalee biraa namni Majliisa Rabiyaa argitanii akka waan hin qabneetiin laaltanii meeshaa hundaayyuu ni qabna. Kanaaf garuu gabaabamatti repeat. Gabaabamatti jechuudha majliisa kana qarshii isaa guutuu akkasuma mootuyyuu diizaayinii fi akkaataa hojii isaa obsaadhaan yoo laaltan ni argattani. Tokkoffaa irratti wanni isin beekuu qabdani beebitiraasii kana diizaayinii lamaan godhee of keessa godhachuu barbaadan osoo hin dabaliin jechuudha namni tokko tokko wanna inni kunii fi roga afreen jechuudha fakkeenya isin garsiisa. Fakkeenyaaf geengoo kanaa fi roga afreedhaan waan na wal keessa hin dalagamne seetanii namni hedduun jechuudha. Dabalata isa kanallee addatti nuu dabalii akkasuma mootuyyuu kanallee yoo fakkeenyaaf kanaan ajajattan kana dabali yoo fakkeenyaaf kanaan ajajattan kana dabali warri jettani osoo hin dabaliin jechuudha walirratti wal keessa godhachuu hin dandeettan akkamitti fakkeenyaaf. Fakkeenyaaf wanni isinitti himuu qabu asirratti osoo bakka qarshii akkasuma mootuyyuu bakka mitirii isaa hin gahini har'a wanni sirriitti ifa isinii godhuu barbaadu har'a carqii kana obboleettiin kiyya takka jaalatte ajajattee fi dirqama baatii sadi afur turtee yoo dhuftee jette wanni hunduyyuu ni dabra addunyaan tun walumaa galatti daftee jechuudha wal jijjiiraa waan deemtuuf faashinni ni dhufa ni tara dirqama kana ta'uu hin qabu garuu ka kanatti dhiyaatu tarii ta'uu ni danda'a ammatti yoo ajajatte carqii argachuu dandeetta yoo garuu ji'a lama sadi tura isuma kana jabte naa haa tahu akka irraa hin jijjiiramne jettee carqiillee dhabame nullee baay'ee rakkanna ammoo yoo carqiin xiqqoo sanirraa jijjiirame akka waan ajaja keessan jechuun yeroo fuudhanitti jaalannee jechuudha hojiidhaaf booda ammoo tuyyuu isin somnee wayiititti namni ilaalcha akkasii of keessaa qabda sirritti bal'inaan akka kana hubattan barbaada. Ammallee jechuudha waa'ee majliisaa irratti namoonni hedduun jechuu har'a si ajajatanii torbaan sadi booda taraan isaa sun gahee yogguu jechuudha bilbiltee fakkeenyaaf amma namoonni koornarii kana jechuu isinii haa galu koornarii kana argitanii yeroo hedduu ni ibsaa ture koornariin kuni jidduun kuni fakkeenyaaf koornariin lama yoo ta'e dirqama jidduun kun mattaramuu qaba jechuudha amma isinii galee asirraa haga asitti mitirii tokko koornarii kanarraa itti aansuun jidduun kun haga asiitti mitirii 2 mitirii 3 ta'e asitti mitirii tokko jidduun koornarii kanaa gabaabamatti mitirii afurii jechuudha isinii galee dirqama koornarii lama yoo ta'e repeat. Kanaaf dirqama koornariin kun lama yoo ta'e jidduun koornarii kanneen lamaanii lakkaa'amuun yookiin mattaramuun dirqama. Namoonni fageenya irra Shaashamannee keessa jirtan mana keessan dhaqee isinii mattaruu ni danda'a. Fageenya irra jirtan dirqama koornarii kanarratti xiyyeeffadhaatii inni haa mattaramu. Fakkeenyaaf warri L jechuudha warra U dha kuni. Warri L koornariin L ta'uun dirqama koornariin yookiin ammoo zaawiyaan isa jedhaniin kun argitanii tokko qofa waan ta'eef dirqamaa miti. Jidduu isaa mattaruuni yookiin ammootuyyuu dheerinna mana keessanii ni mattartanii asirra kan gaggargalullee ni mattartanii kuni fakkeenya jechuudha. Kana sirri xiyyeeffadha. Namootiin hedduun jechuu ajajatee torbaan 2 yookiin torbaan tokko booda carraan boondidii boondidii jechuun isa as keessa galu kan isinii galaa jiraa miti carqii gubbarraa odoo hin ta'inii ka as keessaa kana jechuudha. Gaafa boondidiin kun bitamee muramu jechuudha. Likkii mana isii yoo mitira gaafatanii jedhanii waan gaafuma san dalagamee gabbahu se'anii kanaaf fakkeenyaaf buddeenni tokko teessoo akkasuma immoo meeshaalee hedduu isin barbaachisa guyyaa 2 3 achi boodallee akkan ulaagaalee qaba waan ta'eef sababa saniif isin gaafadhe har'a mana kee mitirii si gaafadheef har'a hin bahu sanillee namni dogoggortan naa hubadhaa jedha warroonni ammoo isin jalaa ture isinumaa miidhaguuf isinumaa bareeduuf ture malee isinitti jechuudha isin jalaa dabarsinee yookiin ammoo isin miidhuuf hin turre fakkeenyaaf majlisni kun baatii 2 fi guyyaa 28tti bahe jechuu baatii 3 jechuun guyyaa 2 qofa hanqatee isinii galee abbaa 40ti itti aansu namni hin jiru obboleettii tiyyaa takkallee jalaa ture carqiin isiin ergite carqii waggaa 2 3 duraati carqiin sun haphiidha isaan dhufee ati hin feene carqii baay'ee bareedaa tahetti carqii ammaa jechuudha isatti jijjiiree fi innis samoona kanatti guyyaa 2 3 booda yoo danda'e viidiyoo isinii godha yoo dadhabeef gabaabamatti kun abbaa 40ti maashaallaa yeroo kana namoonni hedduun abbaa 40 ajajachuutti jirtanii hedduu namatti tola. Hagam dheerata baay'ee dheerataa warri jettaniif kun fakkeenyaaf teessuma kiyyaan jechuudha. Likkii jilba kiyyaati jechuudha. Isinii galee baay'ee dheeraadha. Abbaan 30 ammoo jiddu galeessa. Akkasuma ammoo tuyyuu abbaan 40 40n almuuniyeemiin ni jira, fireemiin ni jira. Garaagarummaa isaa wanni isin sirriitti hubattanii beekuu qabdan hundi isaa qarshiin isaa garagara jechuudha. Boondidiin abbaan 20, 40, 30, 10 illee ni jira. An haga ammaa 10 waan hin hojjenneef haga ammaa waa'ee 10 irraan haasahu. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya warri majliisa Arabiyaa kana barbaaddan haaluma salphaa ta'een akka duraan ajajachuu heddanitti ajajadha. Kalarii kana ammatti yoo ajajattan ni argachuu dandeettani. Kalarii kana sirriitti daawwadha jalqabaaf kalarii kana namni barbaaddan argachuu ni dandeettani. Kalarii kanarra illee xiqqoo kan adda ta'e argachuu ni dandeettani. Kanaaf baatii 2 3 booda dhuftanii ammoo argachuu dhabuu dandeettani. Maaliif jennaan carqiin isaa nu dhimata haga xumuraatitti ilaaluudhaan itti fufu. Sirriitti zuuriyaa isaa. Asirratti teebilii isaa yoo na gaafattaniif teebilii ni qaba. Bakka yeroo teebilii viidiyoo waraabu aduu keessatti hedduu ija na dhukkubsaa jira waan ta'eef teebilii irraa dhiisee kunoo makaddaa wal keessa akkanatti godhachuu dandeessan jechuudha. Argitanii wal keessa asiin geengoo kunoo majliisa qofarra qabii asiin kunoo wal keessa jechuudha. Mitiriin isaa majlisni kun mitirii 10 makaddaan inni qabu kunoo 1 2 3 4 5 6 6 12 jechuudha. Isinii galee xixiqqoo kana geengoo fi wal keessa hundi isaatuyyuu. Kanaaf namootiin qarshii isaa baruu barbaaddaan akkasuma ammootuyyuu majliisni kun baay'ee jechuun waa'een isaa nama hedduu harkaa wal dha'ee dhibaa jira. Jalqaba irratti jechuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa obsaa yoo caqastanii ilaaltanii jettan qarshii isaa argachuu ni dandeettanii. Inni kun abbaa 40ti. Tiknisa 40 jechuudha. Baay'ee bareeda namoota hedduu dalaysiifataa jira. Mitira 10 dhooytanii argachuu dandeettanii mitirri takkittiin qarshii 12,500 kaareen takkittiin ammoo 6,250 herreedanii argachuu dandeettan mitirri 10 meeqan dalagame ka jedhuu fi irra gahuu dandeettanii namootiin jechuudha gatii jalqaba irratti jarjartanii ilaaluu barbaaddan obsaadhaan dhuma dhageeffadhaa malee gatii jalqaba irra osoo hin tahin dhuma irratti isinii hima. Namoonni hedduun ifa isinii ta'aan jiru majliisni jechuudha guyyaa 2 3 keessatti waan dalagamee bahuu miti carqiin jechuudha firaasha qajeela dalaysiisee firaasha bareedaa bita yoo jette guyyaa 15 sif fudhataa jechuudha isinii galee majliisni ammoo abbaan 40 ni tura tokkoffaa irratti boondidiin haga dhufu boondidiin haga muramu ergasii carqiin carqiin itti hodhamuun baay'ee nama hin cinqu isinii galee boondidiin isaa haga qophaa'u akkasuma immoo carqii kalarii isin ergitan sun haga argamu Akkasuma immoo yookaan isin suuraa ilaaltanii ergitanii kalariin yookiin carqiin isin filattanii ergatan sun haphii tahuu mala. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa waan guyyaa takkaa lamaa walitti qabamuu miti obsaadhaan eeggattanii obsaadhaan cal'iftanii yoo jettanii inshaallah isiniif galmaan gahaa fedhii rabbiitiin rabbiin galmaan nu haa ga'u. Kanaaf majlisni kun akkuma reef isinitti himee jedhee asuma Shaashamannee keessa ganda duwwaa 4 deema mitira 10 abbaa tiknisaa 40ti baay'ee bareeda kalariin isaallee kalarii bakka xurii danda'u hedduu miidhagaadha. Namootiin jaalattan lakkoofsi bilbilaa kiyyaa duwwaa 9 78 15 72 75 waatisaappii telegiraama na dubbisuun dagatinaa isiniin jedha. Wanni asirratti beekuu qabdan waatisaappii yoo isin dide irra deddeebi'aa yaala ani kanumaan qaba irra isinii deebi'aa duwwaa 9 78 15 72 75 waatisaappii telegiraama imoo waan hundaa isaan qaba. Imo yeroo hedduu isinirraa kaasuu dhabuu mala subscribe like comment dhaan yaada babbareeda maashaallah horaa bulaa.